Akkam nagaa jirtoonni keessan biyya keessas biyya alaas kan jiraattan Awurooppaa, Ameerikaa, Eeshiyaa akkasumallee Itoophiyaa keessa kan jiraattan bakka jiraattanitti nageenyi keessan isiniif haa baay'atu. Viidiyoo kana keessatti sagalee irraa butaa baranna. Sagalee irraa butaa kan jennu dubbifamaan gosa garaa garaa yeroo walitti aanee dhufu. Dubbifamaan gosa garaa garaa lama yeroo walitti aanee dhufu jechuun dubbachiiftuun gidduu isaanii hin jirtu yoo ta'e jechuudha. Yeroo sana sagalee irraa butaa jenna. Sagalee irraa butaa jenna. Fakkeenyaaf shittii kana otoo fudhattanii laa achi kun as gidduutti bakki wayii jirti miti. Amma kuni irra butaa jedhama jechuudha. Laa fi baa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Laa fi baa gidduutti jechuudha kunoo. Laa achi bakkittiin kuni waan tokko iyyuu hin qabdu miti dubbachiiftuun gidduu isaanii hin jirtu jechuudha. Laa baa albee jennee dubbisna. Albee yeroo akkas ta'u kun as gidduu isaanii dubbachiiftuun hin jirtu yoo ta'e jechuudha. Yeroo akkana maal jenna sagalee irra butaa jennaa jechuudha. Irra butaa jenna dubbachiiftuun gidduu isaanii hin jirtu waan ta'eef. Kan otoo fudhattin ammas baa daa kun gidduu isaanii kana gidduutti jechuudha dubbachiiftuun hin jirtu. Dubbachiiftuun hin jirtu. Kanaaf maal jenna irra butaa jenna. Sagalee irra butaa abdii jennee dubbisna. Abdii irra butaa ta'a jechuudha. Kunis balfa. Baa'aa laa faa'aa balfa jedha. Balfa. Sagaleen gidduu isaanii hin jirtu miti. Sagaleen dubbachiiftuu jechuudha. Sagaleen dubbachiiftuu gidduu isaanii waan hin jirtuuf waan hin jirreef maal jenna sagalee irra butaa jenna kana jechuudha. Sagalee irra butaa jenna. Kunis akkasuma daa'aa faa qaa'aa dafqa. Kunis faa fi qaa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu jechuudha. Kunis akkasuma faa laa maa falmii jennee dubbisna. Falmii laa fi maa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Laa fi maa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Kanaaf sagalee irra butaa jenna. Kunis jaa'ii laa baa'aa jilba jennee dubbisna. Kun gidduu isaanii bakki wayii jirti miti. Bakkittiin kun maal agarsiisti? Irra butaa agarsiisti jechuudha. Irra butaadha. Laa fi baa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu jechuudha. Dubbachiiftuun gidduu isaanii hin jirtu. Kanaaf jilba jennee dubbisna. Jilba sagalee irra butaa jennaa jechuudha. Immoo gaa'aa raa baa'aa garba jennee dubbisna. Garba. Kun immoo raa fi baa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Raa fi baa gidduutti jechuudha. Kana gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Kanaaf sagalee irra butaa jennaa jenna. Kunis harka. Haa'aa raa kaa'aa harka jennee dubbisna. Raa fi kaa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Kanaaf sagalee irra butaa jennaa. Kun immoo haa'uu maa naa humna jennee dubbisna. Humna. Maa fi naa gidduutti kana gidduutti jechuudha. Maa fi naa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Kanaaf jechi kun jecha irra butaa jennaa jenna. Irra butaa. Kun immoo kaa'aa raa taa'aa kaartaa jennee dubbisna. Kaartaa raa fi taa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Kun immoo laa'aa baa saa yeroo dubbisnu labsii jennee dubbisna. Labsii as baa fi saa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu jechuudha. Baa fi saa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Kanaaf sagalee irra butaa jenna. Kun immoo maa laa taa miltoo jennee dubbisna. Miltoo jennee dubbisna. Laa fi taa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu jechuudha. Kana gidduutti laa fi taa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Kanaaf sagalee irra butaa jenna. Kun immoo qaa'aa baa xaa qabxii jennee dubbisna. Qabxii amma baa fi xaa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Kanaaf maal jenna sagalee irra butaadha jenna. Kun immoo saa'aa laa phaa qubee dachaa qabdi jechuudha. Qubee dachaa phaa
Kanaaf akkamitti dubbisna? Salphaa jennee dubbisna. Salphaa laa fi phaa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu waan ta'eef sagalee irra butaadha jenna. Kun immoo saa, aa, naa, gaa, aa, sangaa jennee dubbisna. Sangaa. Naa fi gaa gidduutti sagaleen dubbachiiftuu hin jirtu. Qubee dubbachiiftuu jechuudha. Kanaaf sagalee irra butaa jenna. Sagalee irra butaa. Kun immoo taa, aa, kaa, saa, taaksii jennee dubbisna. Taaksii. Kaa fi saa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf maal jenna? Sagalee irra butaadha jenna. Kaa fi saa gidduutti sagaleen dubbachiiftuu qubeen dubbachiiftuu waan hin jirreef jechi kun irra butaadha jechuudha. Sagalee irra butaa jenna. Kun immoo ooraa, maa, orma jennee dubbisna. Orma. Raa fi maa gidduutti sagaleen dubbachiiftuu hin jirtu. Qubeen dubbachiiftuu jechuudha hin jirtu. Kanaaf maal jenna? Sagalee irra butaa jenna. Kun immoo qalbii, qaa, laa, baa, qalbii jennee dubbisna. Qalbii. Laa fi baa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf maal jenna? Sagalee irra butaadha jenna. Kun immoo ulfina. Uu, laa, faa, naa, ulfina. Laa fi faa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf maal jenna? Jechi kun irra butaadha jenna. Irra butaa jenna. Kun immoo waa, aaraa, saa, haa, qubee dachaa shaa qabdi. Shaa jenna. Saa fi haa shaa jenna. Kanaaf akkamitti dubbisna? Warshaa jenna. Warshaa jenna. Raa fi shaa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu waan ta'eef irra butaa jenna jechuudha. Al takka irra deebina. Shittiin kun albee jedhamti kan isheen dubbifamtu. Albee jennee dubbisna. Laa fi baa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kun immoo abdii jedha. Abdii jennee dubbisna. Baa fi daa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf irra butaa jennee. Kun immoo balfa jedha. Balfa. Faa fi laa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Kanaaf irra butaa jenna. Kun immoo dafqa. Faa fi qaa gidduutti dubbachiiftuun hin jirtu. Kanaaf irra butaa jenna. Kun immoo laa fi maa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf irra butaa jenna. Kun immoo jilba jedha. Jilba. Laa fi baa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf sagalee irra butaa jenna. Kun garba jedha. Raa fi baa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf irra butaa jenna. Kun immoo harka jedha. Harka raa fi kaa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf irra butaadha jenna. Kun immoo humna jedha. Humna. Maa fi naa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf irra butaa jenna. Kun immoo kaartaa jedha. Kaartaa. Raa fi taa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf qubeen jechi kuni qubee dubbachiiftuu waan hin qabneef irra butaadha jenna. Kun immoo labsii jedha. Labsii. Baa fi saa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf irra butaa jenna. Kun miltoo jedha. Miltoo. Laa fi taa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf irra butaa jenna. Kun immoo qabxii jedha. Qabxii. Baa fi taa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf maal jenna? Irra butaadha jenna. Salphaa jedha. Kun immoo salphaa. Saa fi phaa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf laa fi phaa gidduutti jechuudha. Qubeen dubbachiiftuu waan hin jirreef irra butaadha jenna. Kun immoo sangaa jedha. Sangaa. Naa fi gaa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf irra butaa jenna. Kun immoo taaksii jedha. Taaksii. Kaa fi saa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf sagalee irra butaa jenna. Kun immoo ormaa jenna. Ormaa. Raa fi maa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf sagalee irra butaa jenna. Kun immoo qalbii jenna. Qalbii. Laa fi baa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf irra butaa jenna. Ulfina. Laa fi faa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf irra butaa jenna. Warshaa. Raa fi shaa gidduutti qubeen dubbachiiftuu hin jirtu. Kanaaf irra butaadha jenna. Irra butaa jenna. Irra butaa jechuun qubeen dubbifamaa gosa lama yeroo walitti aanee dhufu yeroo sana qubeen
dubbachiiftuu gidduu isaanii jirtu yoo ta'e jechuudha irra buutaa jenna. Namoonni karaa keessaan dhuunfaatti barachuu barbaadan yoo jiraattan yookiin immoo maatiin ijoollee keessan barsiisuu barbaadan lakkoofsa keenyaan nu qunnamuu dandeessu. Lakkoofsi keenya Duwwaa 971 irraan deebi'a. Duwwaa 971 waatsaappii, telegiraamii, imoo irratti nu argachuu dandeessu. Kan barsiisnu Google Meet fi Zoom fayyadamneeti. Kanaaf bakka jiraattan teessanii barachuu dandeessu jechuudha. Awurooppaa, Ameerikaa, Eeshiyaa, Afrikaa, Itoophiyaa keessa kan jirtan illee barachuu dandeessu. Laayivii barsiisna waan ta'eef barsaa keessan duukaa fuula fuulatti wal argaa gaaffii barbaadan gaafata. Barsaan keessan isin ibsaa barachuu dandeessu. Baay'ee mijataa kan ta'e, baay'ee gaarii kan ta'e bakka jirtanitti laayivii barattu waan ta'eef jechuudha. Kanaaf hammaan nu qunnamuu dandeessu. Akkasumallee YouTube channel keenya subscribe gochuun dagatina. Yoo viidiyoo akkasii upload goonu notification isin qaqqabu waan ta'eef nu hordoftaniif baay'ee galatoomaa.